Barsiisaan dargaggoo gaarii Yoonaataan Akiliiluu balaa konkolaataa irraa ole. Balaan konkolaataa Yoonaataan irraa ole kun ta'e jedhamee kan yaadamedha jedhamuudhaan baayyoliidhaan haasa'amaa jira. Yoonaataan maaltu mudate? Bal'ina isaa isin biraan geenya. Odeessa keenyatti aanuun ammoo mallattoowwan bara dhumaa keessaa inni tokko mallattoon bara Nohii fi Looxii deebi'anii addunyaa irratti mul'achuu isaanii akka ta'e macaafni qulqulluun ni dubbata. Egaa isaan keessaa tokko sanyii uumamaa walitti makuun ammayyeessuudha. Yeroo bishaan badiisaa saba Nohii keessa jiraataa ture balleessetti uumamaa badan keessaa tokko jabucha daayinoosaras jedhamu yookaan diraagoon yookaan leevaataa jedhamudha. Marree odeessaa reefu dhagaame kanaan chaayinaan bineensa kana deebiftee uumuudhaaf hojii jalqabdee jirti. Kanallee bal'ina isaa isin biraan geenya. Odeessa keenya xumuraatiin daawwattoota keenya hubannoon namtolchee yookaan artificial intelligence akkuma jedhamu jireenya namaa salphisuus amma garuu yaaddoo guddaa uumeera. Hubannoon namtolcheetiin waan hundumaa gochuun danda'ameera. Hubadhaa waan hundumaa jechaa jirra. Nama tokko sampilii sagalee isaa fuudhanii sagalee dhumaa namichaa fakkeessanii sekoondota gidduutti jijjiiruudhaan hubannoon namtolchee kanaan danda'ameera. Wanti dadhabame jiru hubannoon namtolcheetiin. Akkuma bara Nohii hubannoo fi beekumsi babal'ateera. Ogummaan dhala namaas daangaa dhabeera. Dhibbanas wanta nama dhibu hubannoo namtolcheetiin faarfannaa hojjechuun jalqabameera. Tajaajilli waltajjiirraas eegalamee jira. Kana jechuun roobotoonni hin faarfatu, roobotoonni sagantaa waaqeffannaa dursaa jiru jechuudha. Kanallee odeessanaas kana bal'ina isaa isin biraan geenya. Nagaan ifa araarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristaan Miidiyaa. Qophii wayitaawaaf yeroo kanaaf isiniif qindeeffanni isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan subscribe gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isin bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jirturraa kaadhaa. Kana gochuu keessaniin odeeffannoowwan kiristaanummaa yeroo hundumaa wayita gadhiifaman hunduma dursee akka isin naqqabuuf isin gargaara. Like, share godhaa. Yaada keessan ammoo saanduqa yaadaa yookaan koomentii keessatti nuu qoodaa kallattiidhaan gara qophii keenya yeroo kanaatti wal wajjin haa dabarru. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqaba. Barsiisaan dargaggoo gaarii Yoonaataan Akiliiluu balaa konkolaataa isa mudachuuf ture irraa ole. Barsiisaan dargaggoo gaarii Yoonaataan Akiliiluu dhiyeenya kana ajjeechaaf adamsamaa turuun isaan yaadatama. Haa ta'u malee ifatti qaamota nageenyaa fi afaan isaa irraa hin mirkanoofne. Barsiisaan dargaggoo gaarii Yoonaataan Akiliiluu leenjii dargaggoo gaarii yeroo jaaffaaf galmeessaa akka ture ni yaadatama. Tibbana jechuu keenya. Marree guyyoota sadiin dura balaan konkolaataa isa mudachuuf ture hafuu dhageenye waaqayyoonis galateeffanneerra. Barsiisaa Yoonaataan Akiliiluu magaalaa Finfinnee naannoo Boolee hoteela Skylight bukkeetti konkolaataa inni qabatee turerraa balaa salphaan ga'uu viidiyoon tiktookii irraa gadhiifaman ni hubachiisu. Marree namoonni hedduun balaan salphaan kun akka waan Yoonaataan Akiliiluu irratti itti yaadamee raawwatamee fakkeessuuf utuu yaalanii mul'ataniiru. Yoonaataan yeroo sanatti waldaa naannoo jirtu tokko tajaajiluudhaaf adeemaa akka ture kan ibsame yoo ta'u, poolisoonni tiraafikaa naannichatti argaman akka ibsanitti konkolaachisaan siinootiraakii konkolaataa Yoonaataan oofaa turetti buuse kun eeggannoo gochuu dhabuudhaan malee utuu itti yaadee miidhaa amma kana salphatu akka hin geessifnee fi miidhaa guddaan qaqqabu akka malu ibsaniiru. Miidhaan gahes ta'e jedhamee kan hin taanee fi miidhaa baay'ee salphaa ta'uunis beekameera. Walumaa galatti miidhaan qaqqabee miidhaa baay'ee salphaa ta'uusaatiin waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Odeessa keenyatti aanutti yeroo darbinu mallattoowwan bara dhumaa keessaa inni tokko mallattoon bara Nohii fi Looxii deebi'anii addunyaa irratti mul'achuu isaanii akka ta'e macaafni qulqulluu ni dubbata. Egaa isaan keessaa tokko sanyii uumamaa walitti makuudhaan ammayyeessuudha. Yeroo bishaan badiisaa saba Nohii keessa jiraataa ture balleessetti uumama biyya lafaarraa badan keessaa tokko jawwee daayinoosaras jedhamu yookaan diraagon jedhamudha. Kuni afaan Oromootti jawwee leewwataa jedhama. Leevaataas ni jedhama. Odeessa reefu dhagaameen ammoo chaayinaan bineensa kana deebiftee uumuuf hojii akka jalqabdee miidiyaaleen baasaa jiru.
waye bineensa kana ilaalchisee macaafa Iyyoob boqonnaa 49 lakkoofsa 18-19 irratti akkana jechuudhaan ibsameera. Yeroo inni haxxiffatu balaqqeessi ifaa isa keessaa hin ba'a. Ijji isaas akka boruu baqaquuti. Guci boba'aan afaan isaa keessaa hin ba'a. Guca jechuun ifa jechuudha. Qaanqeen ibiddaas isa keessaa hin utaala. Akkuma ibiddi muka jiidhaa xuwwee jalaa aarutti aarri funyaan isaa keessaas hin yaa'a. Hafuurri isaa cilaattiin qabsiisa. Boba'aan ibiddaas afaan isaa keessaa hin ba'a. Jabeenyi boquu isaa keessa jira. Sodaachisuunis fuula isaa dura hin adeemaa jira. Macaafa Iyyoob boqonnaa 41 lakkoofsa 18-22. Yeroo sanatti Waaqayyo billaa isaa isa sodaachisaadhaan isa qaramaadhaa fi jabaadhaan leewwaataan boofichaa isa murxuxxifamu leewwaataan bofaa isa marmarama sana in adabaa jedha. Jawwee guddaa isa galaanatti galus in ajjeesaa jedha. Isaayyaas raajichaa boqonnaa 27 lakkoofsa 1 irraa isinii dubbifne. Maarree odeessii tibbana chaayinaadhaa ba'ee akka agarsiisutti chaayinaan bineensa kana deebiftee biyya lafaarratti uumuuf akka jirtu himameera. Bineensi jawwee leewwaataan yookaan leewwaataan jedhamu kun waggoota 1000 dura kan ture yommuu ta'u reenfa yookaan du'aansa tuullaa cabbii biyya chaayinaa keessatti argameera. Kanaanis chaayinaan sanyii isaa yookaan DNA isaa baasuudhaan bineensa biraa wajjin walitti makuudhaan sanyii bineensa kanaa deebiftee fiduuf ariifataa tattaafataa halkan guyyaa hojjetaa akka jirtu ibsameera. Akkuma viidiyoo irraa argitanitti maarree jarri kun hamma kana tattaaffii godhaa jiru. Garuu waldaan kiristiyaanaa hamma lafarra jirtutti hidhamaadha ijaa jedhameef yeroo hafuurri hamichi hammeenya ijaaru jalaa diigaa yeroo tuulu bittinsaa itti fufaa jirti. Ammas Waaqayyo nu wajjin jiraa hin qaanofnu dammaqa. Odeessa keenya xumuraa itti aanutti yeroo darbinu daawwattoota keenya hubannoon namtolchee yookaan artificial intelligentiin akkuma jireenya namaa salphisu amma garuu yaaddoo guddaa uumeera. Hubannoo namtolcheetiin waan hundumaa gochuun danda'ameera. Hubadhaa waan hundumaa isiniin jechaa jirra. Nama tokko sampilii sagalee isaa fudhatanii sagalee dhuma namichaa fakkeessanii sekoondota gidduutti jijjiiruun hubannoo namtolchee kanaan danda'ameera. Kanaaf ammoo meeshaan ammayyaa hubannoo namtolchee fi sagalee uumamaa yookaan uumama sirrii adda baasu nama hundumaa harka yoo gale malee adda baasuun rakkisaa ta'uu namoonni gurguddoo hedduun dubbataa jiru. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmedis akkas jechuudhaan waa'ee hubannoo namtolchee kanaa tibbana dubbataniiru. Yaayyahoom yesammahoom ነገር እውነት ላይሆን ይችላል ዲፌክ ድምጽን አሁን የኔ ድምጽ በጣም ብዙ ቦታ በከፍታ በዝቅታ በመናምን ስላለ ዩቲዩብ ውስጥ በቀላሉ የኔን ድምጽ አስመስሎ ማውጣት ይቻላል ልክ ሰውየው ያለው ኢንቴንሽን አስመስለን ድምጹን ምስሉን ካደረግን በጣም ብዙ መዛባት ይፈጠራል አሁን እንኳን እንደምታዩት ብዙ ስለሚዋሽ ማለት ነው ሰው አንተን መስሎ በድምጹ በስዕሉ ሚናገር ከሆነ በጣም አስቸጋሪ ነው ምክንያቱም AI ነው ብሎ መለየት ራሱ አቅም ይፈልጋል አሁን እናንተ ስልክ ላይ ብታዩት አይ ይሄ AI ነው ማለት ካፓሲቲ የላችሁ በምን ትለያላችሁ ከናን ድረስ ሚኒስቴር ሪሙሜ ኢትዮጵያ ዶክተር አብይ አህመድ ወበነን ነምቶልቼ ባየ ሶዳች ሳዳ ሰደርካ ያድስ አረገሄራ Roobootiin hubannoo namtolchee hojjetameef tokko qixxee namoota biiliyoona tokko yaaduu danda'a jechuudhaan dubbachuun isaanii ni yaadatama. Maarree akka fakkeenyaatti meef faarfannaa namaan faarfatamee fi hubannoo namtolchee yookaan artificial intelligentiidhaan faarfatamee ilaalaati adda baasuudhaaf yaala kanatti aansinee sinaa dhaggeeffachiifnu. Yatilaakkaawu lageema mahuunuu maskiro saalee kullee haaleenyi leenan taammiro. Yastamaleu esu yela kachulane Arega aktori nyan la menselau yande Yetelako lanimma honu namaskiro Tzelay hulle alenyaninem temiro Yastamaleu esu yela kachulane አረጋቶ ልኛን አመት ስለው ያኔ
ዳውት ተተከኛ አስራ አካር ግንቲ ፋርፈና ነምኒ ጀልቀባ ፋርፈቴ ኡበኖ ነምቶልቼቲን የሮ ዴቢፋሜ ሆጀተሙ ዳገኘራ ማረከና ድራው ኡበኖ ነምቶልቼቲን አመንታዮ ካን ዋን ነምኒ እቲ አመኑ ማራ አዱኛራ በለሱን አከደንዳሙስ በራሜራ ኤጋ ያዳ አከከነቲ ደቂቃ ግዱቲ ፋርፈና ወንስቴ ሙዚቃ ወንሄዱ ኡበኖ ነምቶልቼቲን አከውጀተሙ ደንዳን ዮካን ሰገሌን ነማውጀተሙ አከደንዳሙ ኢልማሙን እስንረክሱ ደበለታናሞ ዋቀዩ ፋርፈናው በኖንም ቶልቼቲን ወጀተመከና ኒሲመተሞ ሂንሲመቱ እሰጀዱ ኦፊስ ጋፊ ጉዳን ዴቢ በርባዱን ይጅራ ዋቀዩ ዮሚዩ ፋርፈና ከኒኒ ራበርባዱ ኡማማው ፊሳ ኡማቴራ ቆፋ ከተ ያዱን ነመረክሱ ማሬ ጀሮዲ ዋስቲ ተጃይልቶኒ ወልተጂ ሄዱን ሮቦቲራን በከቡ ፈመኒ ሮቦቲን ሰርና ዋቀፈና ጌጌሱ ዮካን ሰገንታ ድርሱ አከጀል ቀበሲን ብራንገው ኬኛ ኒያደ አም ሞ ፋርፈቱ ተስወልተ ጅራ ሀርጫ ሱዳፍ ሰይጣኒ ሮቦቲ ፋርፈና ወጀቱ ሁበኖ ነምቶልቼቲን ዲሰጅራ ኤጋ የሮንቲ ተጃጅለ ወልተ ጅቲ ጀባኑ ፊ ከደኑ አከገይ እሲኑ በቺሱ በርባና መጫፈ ዮብቆና ሶዶምሻለ ኮፍሰኩደን ያንገ ኩደሰዲረ ተከስጅራ ገሩ ኤኙ ሌ ዋቀዮ ኡማንኮ ኢኒ ሐልከን ነምኒ አከይ ሰፋርፈቱ ጎዱ ኤስጅራ ኢኒ ቢነንሱ ተለፋ ጫላ ዱበርሲሱ ሲምብሮታፊ አላቱ ተቀለንሰ ከሰበለሊያን ጫላስ ኦጌሶታኑ ጎዱ ኤስጅራ ሂንጀን አችቲ ነሞኒ ንዩ ኢኒ ገሩ ሰበቢ ኦፍ ቦኮክሱ ወራሃማ ጎደኒ ፊሳኒፍ ሂንዴቢሱ ጀዳ ኢዶ ከነቲ ከነይ አርጊኑ ፋርፈና ከነማ ከኑ ሐልከን ዋቀዩ አከተ ኒዱበታ ማረቡር አኩማ ከናንድራ ሚዲያና ሐዋሳው መሜ ለፈፉደቴ አመሱ በኖ ነምቶልቼ ኢዶ አርሳ ጉቱዳፍ አፉሪሃማን ዊጥፈታ ጅራ ተጃጅልቶ ተከኝስ ኢዶ አርሳራ ገድ አከሂናር ጫብኔ ሶዳ ተማጅራ ተጃጅለ ኡልፊነ ቀበይሰ ከነስ አከን ሰልጵምኔፍ ከደቹፊ ሐልከኒ ጉያ ጎፍታት ይመጠኑ አመንቶ ተበርሲ ሱ ቀምና ጎፍታን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ዴቤርፋ ማራናታ አንጋፍኒ ነጋ ንፋኖት በይ አንጋፍኒ ነጋ ንፋኖት በይ ዱኤ ዮማቺ ነፊ ዱአከይ ያፍኒ ነጋ ንፋኖት በይ አንጋፍኒ ነጋ ንፋኖት በይ ዱኤ ዮማቺ ነፊ ዱአከይ አንጋፍኒ ነጋ ንፋኖት በይ አንጋፍኒ ነጋ ንፋኖት በይ ዱኤዮ ማቺነ ፌዱአከይ አንጋፍኒ ነጋ ንፋኖት በይ አንጋፍኒ ነጋ ንፋኖት በይ ዱኤዮ ማቺነ ፌዱአከይ ዱአከኛ ዱኤ ኦፊ ፉዳቲ ገቲ ጩቡኬኛ ወንዱ ማፊቴ ቆሞ ኦርማቱር ነኑ ፍለቴ ለሚሌ ዋቃር ኑዳበለቴ ኦላራራት ኢየሱስ ኦላራራ ይዘፈኑባቴ Jesus hola di fama cara sa tintire tuna regna hola di fama Jesus hola di fama cara sa tintire tuna regna ba agur guda Bacuna matu Tupu di gaufi Basun ulfatu Luti wakane Lubu sahire Du of
badi sarra ufif nufure ba agur gudda ba chuna matu chumburi gaufi ba sun ulfatu nuti wakane lubu sahire dupa badi sarra ufif nufure Wagota iradaf kristianuni media letin sagalesani ibsatan dabun rakkata turaniru bariun wanin ollef mari kuno kristian media sagale nuftajira kanaf media haqa odifano dugadaf weitawa youtube kristian media subscribe like share goda wora sagale dabani sagaleni thana yesus fayisada Uganda wattota Christian Media Copin yero kanaf sinif inde fanne kanenan gamati dawtanida yero jal kabaf yokan copy kenya olakati gara channel kenya tikan dabalamtan subscribe gochuran malatto beli sana fuldrot sinibo ala to kogeri tukun ol kanje to rakawochu akasumas like share gochun sanduqa yada ke satimo yada ke sanu kaw hindagatina dabletan karafu la website kenya www.christiannewsethiopia.com odefano wan christian ma fanbektana fanoro tin argachu hindagatina sininjanna linki sa commenti jal qabar sinikenya saati murasa bodde odefanno haraf garabratin amadebne olarginuti turtin turtigari sinibatu nagantra